በቃሻል፣ በቃሻል። አይደለም ያለው እንጂ መመለስ አይደለም አሁን። Ay, si kadhachuuf jechuudha. Maal jechuudha? Nafuuta nafuutu. Ayyuu sodaachisa. Yaman deemee maal maal miti. Ayyuu namni maal godhan kaameeraa dura. Osoo Yaman deemee Sodaa isa sodaa isin kijibdu soofuu ajjeessan dhiisaa jira. Yaman deemtee hodhuutuudhaan achumatti ምን ችግር አለው አዩ? Yaman ሄደህ ስትመለስ በቃ እዛው የመን እንገናኛለን። እዛው በቃ የመን እዛው ተገናኝተን እዛው ጠብቀን የመን deemtee Kottu gattaa'e. Yaman deemtee Ayyuu. Achumatti wal argina. Yeroo biraa deegaa. Deegaa. በቃ ነገር ታገባኛለህ። እሺ እዛው እመጣልሃለሁ። Achumatti na fuuta achumatti Ayyuu maal yakka? Achumatti na eegi. Paaspoortii qoraa soleesha. በቃ Eessatti si eegaa? በቃ fixeera. Okkoo taa'e kaa. Paaspoortiin qabdu. Ayyuu. Kuttee bakka deemtee ayyu si booddeen jiraan illee dhufaan jira. Nan dhufa ayyu dhugaa qaldiin hin jiru miinjeesii ta'a ayyu hin ta'u miinjeef hin bareedu dhugaa miinjeesii ta'a dhufe sumayyaan sin fuudhuu gimjaa godheen eegaa jette. Sumayyaan maal jette beektu? Amma viidiyoo ammaa irratti viidiyoo amma gadhiistee turte sumayyaan maal jette beektu? Wanni godhaa jette bar waa godheen eegaa jette, waa godheen eegaa cidhallee godhaa fi haa dhuftu duukaa jette. Izaa himaxaal jette bar mucayyoon nan dhufa morma koon kuttan malee ani dhufuun dhiisu jette. Bakka dhaqi biraawun hafin addabaabaayii irratti siqaan si biraaf taate sila biraan hafin duukaa dhaqi gusgusgusani duukaa anammoo miinje nan godhattuun ta'a. Sayido miinje nan godhattu miinjee isinii ta'a. Maaliif beektu? Kanaa of tottolchuuf iyyuu mastaayitii cabdu tokko fudhadhe dhufe dhugaa na duraa caccabde isheen. Na duraa caccabde bar maaltu caccabsee? Yeroo tokko tokko irra jedhaan illee akkuma wayiiti. Amma ka isaa tottolfachuu dhufe. Bareennee xiqqoo dhugaa har'a wayyuu har'a naa wayyuu sagalee isa dheengaddaa har'a naa wayya bar madaamii too manaa ba'ee gorfaa madaamii keessan naqee taa'ee dhugaa. Manaa baatee haala gootee har'a salphadhe natti dhufnaa yookaan viidiyoo kana argiteenna maan addaa tapha giraandiin kun mul'atu. Hin baate jaartiin hin baate dhugaa hin baate daftee achis hin deebiin. Hojii isheen na ajajje sokkite hojii suutaa miti garuu makina isaatti baneen dhugaa rabbi makina isaatti baneen taa'uttira xiqqooma seedhetanii miinjeewwan ta'e hin beeku of tottolchuu barbaade kaaya amma immoo boosetti wayii ta'e immoo isheedhani miinjee nan godhatan beektu jechuun miinjee nan godhatture sayido mucayyoon nan dhufatte amma ka miinjee na godhachuu qabda maatillee suubboodha ijoollee lama qabda atillee suubboodha mucayyoon qeerroodha malee yoo diddee waa barbaaddatte malee maa ina godhadhu miinjeessii ta'a nan dhufaanis yamanii nan dhufa suudii marraan hin qaxxaamurree dhufa dhugaa hinafuu waan nafuu miti nan dhufa san waamicha kee nafaa olla kaaftee moo na guddiftee moo waamicha kee hafaa abboo fiigeen dhufa tottolfadhee garuu waan diddibatamu kana dhaqee diddibadhee dhufa malee yaabbee sumayyaan muci maal jettee sumayyaan har'a mucayyoon maraattuudha hospitaala Maanuweelii geessaa jette. Hospitaala Maanuweelii geessuu qabdu malee mucayyoon nagaa miti mucayyoon dhukkubsattuudha sammuun see nagaa miti maraattuudha jette bar sumayyaan har'a viidiyoo gadhiiftee argitanii viidiyoo sumayyaa argitanii. Maal prankiin keessan kun hin dhumatu nuun nuu tole jedhe argu. Biyyeen na nyaatti maa inni hokkeen immoo achi silkiin kun bullutte dhaabbatee laan dhaabbate. Wallahi hin dhaabbate. Otoon adeessuun dhaabbate see amma ka akkin jedhe Sumayyaan maal jette beektu? Hospitaala dhaquu qabdi mucayyoon hospitaala Maanuweelii qabdi jette. Isheen illee numa nu guutaa jirti ibboo. Sumayya akka prankii ta'e beekna amma dibaabni sirraa bareedaa. Sumee Sumayya sirraa bareedaa. Haadha Jamiila sirraa bareedaa amma akka itti afuufuun kun fiishika kana. Silaa ta'e na waamee ofitti na dabalaa. Akkin jedhe of keessa nammattanii amma isin wajjin intinii ta'anis. Isin wajjin prank keessaa uummata kana. Way sumayyaan aartee ma fayyaa gilii fakkaatteetu prankiin fakkeessitu bar prankiin fakkeessitu garuu prankii hojjechaa jirti. Yaa rabbi yuutuubittiin kun xiqqoodhaa bira gaalaata. Jarri na argitee nan lafitti iyyuu jechuun sagalee gadi qabee isin bichaattani dubbatinaa isin iccitiin baasinaa akkin jedhe. Egaa sumayyaan maraattee mucayyoon akkaseen musliima taatee kiristaana taatee musliima taatee natti himne sa'idoonii anu arruma kanan bare hin beeku jette. Walitti himnee keessaan walitti himnee kiristaana ta'u musliima ta'u sa'idoon hin beeku sitti immoo himne hin gaafanne ati uumaa viidiyoo dalagaa turteere eessume. Dubbiinis hirkaa lollooti dhugaa. Garuu nuyi warri yuutuubii illee cidii namaa dhossinaa. Warra koomentii. Uummata warra koomentiin qaanfattanii isin yerootti nama gurguddaa taatanii fiishkaa buuftan. Dhugaa akkin jedhee ani kan na garramutu jechuudha. Nuti warri xixiqqaan kun, yuutuubaroonni xixiqqaa 10,000 gadi kun, gaafa piraankii hojjennu maaliif nu arrabsitu nun? Nun maaf nu arrabsitu? Guddannaa hin hojjenna nuti piraankii. Piraankii mataa keenyaa uummanne hojjenna. Nun maaf nu arrabsitu? Maaf nu xiqqeessitu? Isaan arrabsitanii piraankiidhaan jettanii ni jalatti rabbi si haa gargaaru jettanii jettanii boossuuf. Abshirikaa ayyuu koo, abshirikaa sayidoo koo, abshirikaa rabbi si haa gargaaru. Isaaniin hon jettu nun jajjabeessitanii. Yaa rabbii kiyya, oduu natti buuse. Jaartiin manaa baate, qalbiin koo as nan jiru. Dhugaa rabbii isinii wajjiniin haasa'a malee qalbiin as na jira. Mana qulqulleessurra na jira. Ganaa uffata harkaan miica san, uffata harkaan hin miica mana kana. Achi na jira bar qalbiin. Amma kaakin jedhu. Sumayyaani gaa fuusisuuf gaa fuusiftu. Rakkoo qaba fuusiftu. Kottu itteeni mucaanoo bacirraash si biraa nafu itteeni hin du'ee bada malee si biraa nafu. Morma koo qabe na ajjeese itteen si biraa nafu tun du'ee bade itteen haadhattu. Sila maa addabaabaayii irratti qaaneesseen? Sila maaliif goyyoomseen? Dhiirrisa malee hin jiru jette Sumayyaan. Eeyyee, dhiirri Saayidoo malee hin jiru. Kasaatii sanatti bara isheen isa malee argaa hin jirtu. Argaa hin jirtu. ገንዘብ እኮ ነው፣ ብሬ እኮ ነው። ለዛ ነው እንዳትቀይሚ አንቺ ደግሞ ነው እንጂ ማን maal jechuu keeti? Asheenii wayyattiin kun na qabdee an furdadhee barana. Dhugaan an furdadhee. Maali furdina kana maali ofirraa gatan jedheen? Yoo ni ruuzii dhiise nan du'a. Yoo makaroonaa dhiise nan du'a. Ammoo biyya galutti illee biyya mormaatti hafa. Ataawwalee furdinicha waa abbaa koo. Akkamatti taa'ee viidiyoo dalaga. Yoon ol ka'e natti kolfiti ijoollee. Dhokadheen dalaga, dhugaa rabbii. Dhokadhee mana hatee hatee viidiyoo namaarraa haasa'a. Akkin jedhu nagaa sin gaafadheeraayi. Nagaa maalii qabaa? Anu ariititti hin jira, qalbiin natti hin jiru. Waa meeqa haasa'a akkin jedhe. Egaa ammaa isin nagaa keessanii ofii fayyaadha miti. Akkam jajjabaattuu ofii fooyyee qabdu hundi keessan. Hojiin madaamii bareeda miti, jabaadhaa hojjedhaa. Dalagan amma jirrutti, amma biyya ormaa jirrutti hin dalaganna, dalagadhaa. Hojiin nama ajjeesu hojjedhaa, mana hin ciisinaati hojjedhaa, mana madaamii keessa gusgus jedha. Yeroo itti isheen manaa baatu kana akkuma qotooba kana gaddiradhaa qottaa haadha isheeti. Yeroo tokko tokko footoo faa kaa post godhaa, tiiktookii irra faa, feesbuukii irra post godhaa, footoo faa kaa'aati. Yeroo tokko tokko fataaf godhaa, maal abbaa isheeti fataaf godhaa, akka goddaaf dudda keessaan na citee na bu'e. Viidiyoo isinii dalagade ofii kooti du'aa jira dhugaa. Maal dafqinaa ajjeese, dudda keessaan citee na bu'aara, dhugaa rabbii. Maalatti bulluqe hojoo. Ofaa kooti dhuma du'e. Akkin jedhe. Amma ka piraankii ta'aa jirtu moo akkam bartaniitu isin. Sumayyaan piraankii isin gochaa jirti. Sayidoon piraankii nu gochaa jira. Ayyuun piraankii nu gochaa jira. Bartaniitu isin ofii akka piraankii ta'e beektu moo beektan? Warra akka piraankii ta'e beektanii koomentii jalatti beeknadha naa barreessaa. Warri hin beekne immoo ittuma fufnee isin sobna, kaasaanillee achuma dalagatanii nullee asumaan dalaganna, jala deemnee waa fuffunaannaa nun arrabsinaa, dhugaa maaliifi dhugaa nun arrabsinaa. Maa ijoollee nama haaraadha bar wal jala daladdi, dhugaa isinillee sheeriyyuu walii godhu wal jalaa dalagu. Isin nama arrabsitu, nama arrabsinaati. Egaa piraankii ta'ee jirra, zalgii sii godhaati kottu kaa duukaa mirregooftuu jetteeni. Sumayyaani intalli mirregooftuu jetteen anayyuu sin arrabsu, Sumayyaa sin arrabsu, an jala jara gidduu lixeen dubbii waliin bulbula malee yaadne ittiin dubbadhuma naga shabbako. Jara gidduu lixee waliin dha'uudhaan hojiin koo waliin dha'ee viidiyoo koo dalagachuudha malee maaltu na galche waa'ee namamaa, maaltu na galche waa'ee nama na haasofsiise? Boojii kun hojjetadhaa. Yoo miinjee na godhatanii nan naqaaf, dhugaa nan naqaaf. Wanni chaappistikiin tokko na duraa dhumte, kuuliin tokkos na duraa dhumte, kan jaartiin dibadhe, kan jaartiin jira see ija jala dibatan beektuni, daakuu wayiiti ija jala dibatti jaartiin, isan dibadhee dhaqa. Ennaa immoo maa ennaama jaartiin dibadha. Malee nan naqa, oo isaan zalgina waamanii nan naqa, biraanafu. Akkasii laayikii godhaashee.